Akam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya qophii keenyarraatiin hojii kenna tajaajilaa damee fayyaa keessatti ammayyeessuun kenna tajaajilaa ammayyaa teeknoolojiin deeggarame kennuun hojii dijitaalaayizeeshinii buufata fayyaa baha biiftuu magaalaa roobee kan siniif dhiyeessinu ta'a. Hojiin dijitaalaayizeeshinii tajaajila ammayyaa hojimaata maanuwaalii harkaa fi waraqaa irraatii bilisa ta'een kompiitaraa fi moosaajii of danda'een tajaajila damee fayyaa keessatti kennamu kun faayidaa olaanaa qaba. Hojiin dijitaalaayizeeshinii dhukkubsataa gadi fageenyaan seenaa fi ragaa isaa beekuu, qoricha to'achuu, galii fi baasii haalaan beekuu, ragaalee dhukkubsataa hunda kompiitaraayizdi taasisuun tajaajila ariitii qabu, qulqullina qabu abbaa dhimmaaf kennuuf kan gargaarudha. Hojimaanni dijitaalaayizeeshinii damee fayyaa keessatti dijitaalaayizeeshiniin maal akka ta'e hoogganaa taanaa biiroo fayyaa Oromiyaa Dr. Bokonaa Guutaa gaafannee jirra. Dijitaalaayizeeshinii yoo jennu maal jechuudha kan jedhuuf seektara fayyaa keessatti akka naannootitti seektaroota mana hojii isaanii ammayyeessuu fi kenna tajaajila dijitaalaayizdi gochuuf yaalaa jiran keessaa tokko biiroo keenya. Fedhiin mootummaatis kana waan ta'eef. Maaliin dijitaalaayizdi godhaa jirra? Addunyaan tun garam deemaa jirti jennee yoo ilaallu from manual to digitalization harkarraa namni waan harkaan hojjeturraa gara digitalized gochuu waraqaarraa gara kompiitaraa waraqaarraa gara digitaalaa kompiitara yoo ta'e immoo tuqqii maalmaaliirraa namni hundi seenurraa bakkaa bakkatti haala itti neetworking gootee hojii kana walitti dhuutirratti deemaa jira digitalization jechuun isa kana. Kanaanis hojii digitaalessuu kanaan biiroo fayyaa keessatti maalfaatu jira kan jedhu. Wantoonni muraasni jira fakkeenyaaf sirni gabaasa keenyaa waraqaadhaan hin ergamu waraqaan qabnu gabaasa kellaa fayyaarraa jalqabee amma biiroo fayyaatitti haga ministeera fayyaatitti waraqaadhaan nuun dhufu gabaasa. Maaliin nuun dhufa DHSI2 siisteema jedhamu qabna. Siisteemni kun namni tokko fakkeenya buufatuma fayyaati dhatte roobee baalee keessatti gabaasni sun yoo amma gale astaayee aan asitti ilaaluu hin danda'a. Walitti hidhamaadha liinkii qaba achii yoo gabaasanaa erge asii nan laala. Kan biraallee yuuzar neemi paasiwaardii isa yoo qabaate ilaalaa jechuudha. Bifa kanaan dhaabbileen fayyaa nu qabnu gabaasa isaanii karaa dijitaalaayizdi ta'an ta'e kanaan itti fayyadamu tokko siisteema kana. Lammaffaan dijitaalessuu kanaan kan fayyadamaa jiru sirna to'annoo qorichaa daaguu kan jedhamu tokkotu jira. Inni kun dhaabbanni fayyaa tokko qoricha isaa barbaachisu hagam qaba hagam hin jirre qorichi kun yeroon isaa yoom irra darba. Hagamtu isa hafa gatiin isaa meeqa yoom gale wanna qoricha sanii hundumasaa siisteema ofirraa qabuudha. Ani asuma taa'ee kan hospitaala Adaamaa kan hospitaala Shaashamannee kan hospitaala Naqamtee teekinooloojii ittiin to'achuu danda'u jechuudha. Kuni dijitaalessuu gama qorichaatiin jirudha. Kan biraa immoo dhaabbilee fayyaa keessatti kan ammaati kaafte kun kenna tajaajila fayyaa fooyyessuudhaaf dhukkubsataan tokko kaardii baafatee hakima yookaan doktora tokko bira gahuudhaaf bu'aa isaa dafee argachuudhaaf immoo siisteemni itti fayyadamtu jira dijitaalaayizuu kanaan. Kunis maal jedhama? Elektirooniik meedikaal rikardi jedhama. EMR jedhama. Elektirooniik meedikaal rikardi. Kuni namni tokko akkuma lakkoofsa bilbilaa kana lakkoofsa bilbila wal fakkaatu namni wal fakkaatu hin qabne kana dhukkubsataanillee lakkoofsa adda ta'etu kennamaa fi lakkoofsa addaa kanaan ogeessi tokko kutaa laaboraatoorii taa'ee kutaa qorannoo kutaa doktorii jiru akka qunnamu kutaan kaardii kutaa faarmaasii akka qunnamu kutaa faarmaasii kutaa ciibsanii walitti hidhamaadha jechuudha. Lakkoofsuma isaa san galchitaa fi waan isaa histirii isaa galchitaa fi qoricha isaaf ajajame galchitaa fi ordarii isoo jijjiiruu barbaadde ittis dabaluu irraa hir'isuu bahuu barbaadde lakkoofsuma namichaa isa fudhattee kompiitara keessa yoo galchite neetworkiidhaan hospitaala san keessatti tajaajilamni kennamu hunduu kutaa kaardii irraa jalqabee operaasoonii amma kutaa ciisaniitti siisteema ittiin walitti hidhamee jiru kun EMR or Electronic Medical Record Number jedhama. Daawwattoota keenya nutis kanuma bu'uuraa taasifannee buufanni fayyaa baha biiftuu magaalaa roobee hojii dijitaalaayizeeshinii tajaajila faayinaansii qorichaa fi qabiinsa ragaa buufata fayyaa daawwanneen hojii riifoormiitiin ogeessonni deeggarsa biiroo tokko malee kaka'umsa ofii isaaniitiin akka hojjetanii itti fayyadamaa jiran nutti himaniiru. Maqaan kiyya Nuruzalaam Muhammad jedhama. Laaboraatoorii teekinooloojistii fi paabilik heelzi pirooloojistiidha. Asitti buufata fayyaa kanatti hojii guddaa hojjechaa turre. Tiimii ijoollee gaggaarii jiran muuxannoo hedduu yeroo dheeraa qabu. Kana keessatti tajaajila hawaasaa kennu itti fufiinsa akka qabaatu qulqullina akka qabaatu gochuudhaaf sirriitti hojjechaa turre. Riifoormiiwwan garaagaraa hojiirra oolchaa turre tokko inni tokko awutoomeeshiniidha. Awutoomeeshinii fi dijitaal
health care service san kenna jirra billing system moyo hal kafalti fenya tsani hal kanan online invoice kamna invoice online kanan hal sanin xp printer kan print te hal sanin kenna wajja almost one hour kan tuki barre fama waraka paperless yete wanda sir paperless no jir galme am jir galme online to angal mauf easily accessible no online rejrecha ragan gutun imbadu computer ko ndo sogu bate imbadu yete ragan sun kana fu yo ala sanin tayel ken naka jiru indi tanu kum mo chemistry machine jennani chemistry machine kun moju testi gar jahata mat ken ojetu testi gar ga jahata mat rakesa qorano kale qorano tiru oma kanni bayo jeta liver function testi jira kidney function testi jira lipid profile kanni ke tin qorano heddu jala kabari san kun njecha gar goso bayo jala kabari kanni tin gege snecha bufata fayya babiftu kanon disai sagodu to kofa team leaderin isani tirra egele gesin sarra hanga behinsat hali isan kalaka adda umani mana kana kesa tojatu daf hojeta jiran hojeta mana kana bifa afan to kota etin hojeta jir wan gari da wan jecce bifa mu qabuda kesa tu bufata kana cesi su dafi gali isani kesa sassabani tinin aka kirasa sabuman ala tau wani godama jiru reformota addada babal isanitin akatan isanitti hojeta jiran bufatu ma isakana kesa tojeta mu kana hunda isatim kara digitalized ta etinin hojinitin hojeta majiru ballan isakan hojeta mi ta uisati bufatalen fayya aka godina bali kena qofato sontane godinale bra kesa kajiru akana no to bufata fayya yero durati fidimota kana functional gode hoji e gadetinin hojeta jiru anta e hojin kunu isanin adde isan goda takala majanetinin ibsu dafgen hojin ballan isa qaama biraabiratti illee hojjetamaa turu hojiin faamilii heelzi tiimii jechuun tajaajila yaala manaa mana ogeessa fayyaatiin kennamaa jiru qindaahan kan kennamaa jiru hojiin bal'aan kan hojjetame ta'uu isaati keessattuu rakkattoota harka qalleeyyii rakkataniitiin mana tafanii tajaajila yaala argatu hin dandeenye kan argarratti galan ogeessi fayyaa keen hojii tola ooltummaa gadi bahee hojii bal'aa kan hojjetee milkeessaa kan turee fi nama rakkatee kan namni isa baqatee ajaa'eetiin waan meeqa kun yaaleetiin kan fayyisaa turee fi haala liinkeejii keenna kan bufanni fayyaa hin dandeen haala hospitaala rifar gochuu kan hospitaala irraa hin dandeen haga hawaasaa maal maal deeggarsa adda addaa gaafanne itti deemnee hawaasa kana tajaajilaa kan jiru ta'uu isaatidha. Hojimata digitalization kanan galii fi baasii to'achuu yeroo qusachuu fi kenna tajaajila ammayyaa iftoomina kan qabu kennuun akka danda'ames kan ibsame. Online hojjeta akkuma amma argitan kana in galmaaha billing system kana akkuma amma argitan kana kun amma ka rabame jechaadha. Seensi keessenne haga amma ka hojjenne waliin hojjenne qarshiidhaan laabii qofarratti galiin kenna. Kuma dhibba lafa kuma sagaltamii tokkoo fi dhibba sadiif jaatama inshuraansii fayyaallee akkasumatti kaha jecha kuma dhibba sadiif kuma saddeettamaa fi dhibba afuriif kudha shan walii galatti kuma dhibba jaaf kuma torbaatamii tokkoo fi dhibba torbaaf torbaatamii shan jecha kana addaan baasee nu ibsa siistamicha jecha oolma admin illee fin erga qaama as keessa jiruuf illee giraafiidhaan agarsiisa kanatti ba giraafii masaajaal wiikilii deelii wiikilii manzilii haala kanaani kan nu garsiisu jechaadha. Kanaaf siistamii kanatti fayyadamneeti tajaajila kennaa kan jirru almost galii kennallee liika akka hin goone faayinaanshaalii illee buufanni fayyaa istaabil ta'ee of akka danda'u wanni gosse tokko siistama kana jechaa dha. Buufanni fayyaa baabiiftuu kun maal inni faayidaan inni fiduu danda'e jechuun tooftaa kana fayyadamuunsaa hojii maal keessaa argamsiinii salphise. Keessattuu hojii tooftaa kana fayyadamuu kennaa galii kennaa guddifnu taasise. Lammaffaa. Automation ka jennu kun maashinoonni kunni gara miiliyoon tokkootti hin bitamne kan dhufan jecha galiin buufata fayyaa guddanne bajanni mootummaa ramadamu 1,304 kun qoricha dubartoota fi haadholeedhaaf kennamu iyyuu hin danda'u jecha kanaaf tajaajila kana akka saffisiisu kan taasise galiin gama hundaan tokko tajaajila babal'isuudha lammaffaa immoo iyyuu tajaajila babal'atanii galiin guuramu sirriitti akka cuunfamee guuramu maddoonni galii akka babal'atan. Wanna achirraa argamu immoo iyyuu dafee haala gaariin osoo isaas tokko malee isaas qorichaan jiru ka mallaqaan jiru kanaaf iyyuu kana hambisuudhaan bu'aa hedduu irraa arganne buufata fayyaa kenna haala mijataa akka inni qabaatu goone kutaawwan tajaajilaa illee mijataa akka inni gammachiisaa akka ta'u jechaadha iddoo hojii koomfortabilii akka inni ta'u goone jirra tajaajila kennuun illee teekinooloojiidhaan akka inni deeggaramuu danda'u
yero yero tichara ulgudasa kan demu gona jira hawasa lemboyu simanna kenna ulgudasa jirecha almost na dibasadi aga dibafuri askesit kesumisira guyetecha parday manno asir lemboyu tuko fisa hawasa mal fakkato jini lalle hawas ni bayira gambade babifto ette ingambada male fita yella sit kenno complexity inkabu bureaucracy salle salpara dufnan tajajila walar gura as debech dewin kabu lama fani moyu gendo min hojeta askesi jiru bay murte sarecha hojeta sirti kuka kabu askesi jira saati isa ka kusanne hawasa tajajila kenno dursa ka kenno heddu tujirecha askesi almost marti sana kasi chulen dandama director yo jira tuwa tan martu director wal atim hajamte turufte sib sa wantef hoje askesa namnu hundu warkita bekefto min ga tujira kanaf hawas biratille fudatamni ni kabwaye gudda erga hojimanni digitalization kun hojirra olu gale tajajilli foyen kenna makajiru ogesonni fayya bufatecha nutti maniru ayye tajajilli asjiru baaye gudda da akka bufata baychu bufata kabralleen beenna garam mashinonni garagaralle sisenani jirani cbc chemistry on tabaa etu jira sanina lamo tajajal hospital aratte kenna manille gudda jechuudha chronic opd ka jadaman patientota sukkara qaban ibadi ga qaban ka onne qaban ille nu bira nordo fana jirani hal duranjururra akkanutti ifsani jechuun as hoje gajal qabe okkatokko garu hal duranjururratti ba e foye qaba mashinonni kunnin ille hal tojjetama jurulle foye ka qaba juro ega yero dio team board mashinonni kunille ka senani tajajilan ratti ille gama patientota atinille ka argannu wan bareda halli jurulle ballada hojjetama ka juro jechuudha me loading asirmi hawas ballada ka fayyadamna akkami loading injira staffi haga jechuun gahan injiru hanqin staffi nille injira garu halu majiru hagu madan damun halla tajajila kenna gudda kenna jirra genne yalla me tajajila buzan tayya tisanke kota kosa makanu ka sati ayye kenna ma kajuru asittama opd kajada man tujurda na magugudda jechun deddebeni kayala man jechuda isalama qabna kadaimani mo addejira kadaimani le umri shanigadi addejira kabramo use opd jadame dargagotaf jechuda umri kudafuri aga digdami tokkotti kajaran mo digdami afurti kajaran addatijira kabramo chronic opd jadame chronic opd jechun na ma jajan dufani yala man jechuda lukuba sukkara dipade gafi ka onne qabana mo isalle addatti qabna gama dawum saatin inde mandi dawum sanjira isafammo ulfawli walqabate ulfan duradle ulfan bodadle hordofin barbaach sanille inkenama talallinille kadaimani kuninille injira kabramo kutatan tama addatti qabna kanin halitti kenama juru laboratory guto ejin jechoda yoroba e bae wae gari nuttimani yero tokko tokko lin bekkamo wani hima tan lin jira sanille akuma dandin hamu makena fo yesu fial garo yero bae wanti man wanna gari da bakabrat ille dufani jechun akkanat simbra yalla mulin barbanno nin jadan lin jira bae uji fayya kana bae injala dalle kesekiya kabenda boton ten umbata gargaro bae gamada god botufta malifi kana hawata kende kabadi adufan awa salafa komnun kabne yogargare qamne de dabulla gamat kesiya gamata ugahto uftana akase gamade to jada gamat ini rande yocho gamat bogas dumile bahne gesat isa qero chala fiye dalu fere kabecho qamle ne dab aw ba daimani fe tajajila ba yek ne makabu fata fayya kanati tajajili ala yek ne ma tajajili hankina nyata tif ka ken ne mujira talalli daimani saka gola kanati talalli daimani ti kadalaga jurrecho asitti talalli daimani waita dubartoni dahaniti mama dahum saratti gafa dalatan daimani qorsi kenna mujira isasanin kenna mafi gafa bula firtamishani mo dufani kasila marsa yelqaba kenina fichuda mishaleni qabani situn jira ka dawa kesa godam dawan jira manno tide madali daimani injira kaitin erina sane safarun injira ka harka irri sanille waqitin safarun injira tabalatani mo dawatu injira dawa kana kella le fayati fisin rafsin wante e vaccine kerarin injira ka dawatun tin bakka bakka tin demu chula bufani fayaku na komisinar gitan bufata fayya sadarka guddat sadarka hospitala ti umma tajajila iru
guyatti ummata nando dibbalama haga dibbasadiiti bufata fayya tajaajiluuda sababni awas nakalatti bufata fayya kanatti tajaajilama ta'e fotokko tajaajili asitti kennamu tajaajila laboratori guutu ta'een dhiyeessi barbaachisa bufata fayya kenne keessatti guutu gunne qoricha hanga barbaadamu keessaa 99% bufata fayya kana keessatti gunneete bifatani ka tajaajila irru baay'e awasni akkuma dura dubbisaa turtan san bufata fayya kanatti tajaajilaatti gammada tajaajila argatutti baay'ee gammadaadha. Hojii riformii sadarkaa buufata fayyaa kanatti hojiirra oolaa jiru naannoo riformii 11 san keessaa tokko Family Health Team. Family Health Team jechuun ogeessota fayyaa qindaa'anii hawaasa miidhamaa mana jiran kan nama qarqaaruu hin qabne, qabeenya hin qabne, kan manatti hafan san ogeessonni fayyaa asirraa qindaa'anii ganda deemanii manaa manatti tajaajila fayyaa isaaniif kennanii tokko riformiin kun buufata fayyaa kanarratti hojiirra oolee jira jechuudha. Booddee isin daawwachiisuu dandeenya. Namoota hedduu namoota ja'a ol mana keessa ciisanii namni qarqaaru isaan bira hin jirre ammatti hawaasatti dabalamanii hawaasa waliin kan jiraataa jirantu jira jechuudha. Deeggarsa ogeessi asii bahee mana isaaniitti deemee godheeni. Maqaa keessatti itti galchina. Maqaa keessatti itti galchinee musliima. Demografi ini saya gelar cili bodo, ini kena nafsu cari ke. Kalau saya jira, naga lupa saya buat nanti pisah. Print buat result isah print boleh nuba saya cari. Agam kalau saya. Dah jatuh, nama tuh kof. Duran me terjadi labi. Kau ni jiru, jiru tu duran. Agam kalau saya nanti meroba ye, labi lati buat sign duran je. Eh, ambak ye kena nanti tur. Turmat saling kamu on time no, aku mau terjadilah mungkin berbaris sendiri, banyak terjadilah mungkin banyak tersiti, hospital orang magalah gua tu asyik fajar tu, aku fajar tu kalau mungkin terjadilah kena nanda balde, himba balde sini, kalau terjadilah kena lu, almost laboratory buat apa fajar tu ni kena mu, terjadilah agak testis di dalam sendiri itu, nukar ugal jahat, tapi toko amat tercantum jahat kena jira, banyak gudah lah itu, general hospital ini sedar kat kerut kena jira, terjadilah sedih dua kalau kena jiru, almost kurang mana aku mampar kita kena. Rezalti saya, kan moyu buat koran dosa ni, tapi jantis saya ni perintu boleh berubah sa, almost jantis aku fitah saja reca. Bufata fayyaa kana keessatti tajaajila gorsaa dargaggootaaf kennamu ilaalchisee hojiin gara garaa hojjetamaa akka jiru daawwanneerra. As keessatti waan baay'ee hojjenna. Kutaa kana keessatti yaa'u asii deemanii dargaggoonni baay'ee dhufanii umri isaanii waggaa 20 kana waggaa 10 haga 24 tti as keessa bakka dhufanii yaada adda addaatiif dhufan yaada isaan dhufaniif yaada baay'eedha. Kunoo akkuma asirratti kan beekamnetti kana karoora maatiitiif dhufuu danda'anii akkasumas ammoo dargaggoonni umrii kana keessatti waan baay'ee jira. Bakka waan kanneen irratti baay'ee waan jenna achii booda dargaggoota asii deemnee beekta mana barumsaatti deemnee achitti waan adda addaa deemnee hin barsiifna sanaan booda deemanii dhufanii. Haala jiru akkana kanatti hojjennaa jechuudha. Kan tokkoffaa jiru kaariin jira. Kaarii jechuun karoora maatii kan walii galaati. Karoora maatii kan walii galaa dhoosaadhaan fudhachuu barbaadan. Fakkeenyaaf kondomii fudhachuu barbaadanii impiraaloonii hin jira, diippoon hin jira, siyoosiin hin jira. Kanneen dhoosaadhaan fudhachuu barbaadan maaliif maatii irraa adda bahanii fudhachuu barbaadan. Kanneen keessaa amma tokko kaarii keessaa beekta yoo kan fudhannu ta'e karoora kennarraa naannoo 88% irra jirra. Kanaan ammoo haala gaariin fudhataa jiran jechuudha. Kana ammootu ijoollee kara mana barumsaatti deemnee achitti hin barsiifna. Ulfa hin barbaachisne kana akka inni beekamu hin jiraanneef maal gochuu qabna irratti beekamu hin jiru. Yaada bal'aacha irratti hin kennaa fi zeensa mooda ammootu gorsa beektaati kenneef booda ulfa isaanii kan barbaachisne beekamu ta'e akkamitti baasanii barumsa isaanii akkamitti itti deemuu qabaatanii beekamu hin jiru irratti itti deemnaa jechuudha. Umrii kana keessatti maaltu nurraa eegama maal gochuu qabna umrii kana ammoo akkamitti keessa dabruu qabna beekta waan jedhu kanarratti gorsa hin kenninaaf jechuudha. Umrii kana keessatti wanta baay'eetu jira wanta hundayyuu hin godhaa hin danda'aa jechuun hin jira kana keessa ammoo akkamitti bahuu dandeenya tooftaadhaan akkamitti keessaa bahuu dandeenya waan jedhurratti gorsa gahaa hin kenninaaf inni biraa ammoo irratti. Tokkoffaa wanti ka walqunnamtii saalaatiin wanta ka walqabatu ifaan ifatti itti himnaa jechuudha. Qaamfii tokko malee wanta akkana akkana qaba riiskii akkana akkana qaba waan jiru hundayyuu itti himnaa
accir abanne boode sanille hin fudatani jechu yo tikkaate tikkaate nam tokko abborshini yeroo lamaa sadi yoo tan godhute of duratti daa'imayyuu argachuu dhabuu mala. Guutumaan gosatti infertilitiin hin jiraata waan ta'eef kanneen sirriitti itti himnee hin gorsinaanii san booda ammoo ofumaa isaaniitiillee akka isaan ka wal gorsan hin goonaa jechuudha. Isaanummaan achi keessaa garee adda addaan jira. Achi keessaa garee dhasanii sirriitti jechuudha hin barsiifne leekcharnooti guutuu kenninaa fi booda ammoo isaan deebi'anii hin barsiisanii jechuudha. Hiriyoota isaanii barsiisanii jechuudha. Inni biraa ammoo isumatti aansee araada adda addaan jira beektee dippireshinii keessa namoonni seenuu ijoollee amma beektaa akka waxxaati kunuun beektaa ammoonni kanneen keessa hin jira dippireshinii keessa seenuu araada adda addaa keessa seenuu hin jira. Kanuma wal qabatee kanallee akkamitti keessaa bahuu akka danda'an iddoo oolmaa akka dargaggootaa waan tokko tokko irratti akkamitti akka ooluu danda'anii fi kanneen kanneen irratti waan beektaa wanta akkana akkanaa hin gorsinaa jechuudha. Namoonni buufata fayyaa bahaa biiftuu bulchiinsa magaalaa Roobee kanatti fayyadamanis waa'ee tajaajila argatanis gaafanne deebii nuu deebisaniiru. Anamma torbee tana keessa iyyuu kun torbee dhangaddaa jechuudha. Mucoon tiyataa gurra ciniinsoodhaan gara biraatti fe'amtee dhufte waan jirtuuf asoo bulee halkan akka gaarii nu keessummeessanii as keessatti keessummaa gaarii kan arganne egaa bulee jechuudha. Tajaajila gaggaatti argachaa jirra kunuuti dhufneetiniin seeran itti fayyaa keenyatti argachaa jirra. Kanaaf tajaajila gahaa argachaa jirra. Waan mataa kiyyaa arge dubbadha. Dhugama tajaajila ajaa'ibaati. Haalaan itti gammannee jirra. An akka mataa kiyyaatiitti sa'a sagalitti illee halkan keessa sa'a saddeetitti illee dhufee beekas. Dhufee haalaan tajaajilanii jiranii haalaan itti gammadee jira. Muuxannoo buufata fayyaa bahaa biiftuu magaalaa Roobee kana biiroon fayyaa Oromiyaa dabalatee qaamoleen dammee fayyaa kana keessa jiran buufata fayyaa hanga hospitaalaatti akka irraa baratan taasifamuu qabaa jedhu ogeessonni. Tokko buufata fayyaa kana keessatti hojiin dijitaalaayizeeshinii hojiirra oolee jira. Biiliingi siistamii sirna faayinaansii kennaa kan itti bulchinu. Akka biyyaattis kanaan dura isin agarree seektara fayyaa kana keessa yeroo dheeraa tajaajillee iddoo kanarratti eegallee irraa ammaa deeggarsi akka naannootti ta'ee akka biyyaatti godhame hin jiru. Deeggarsa miti dhufanii akka daawwatan tokko isaan affeerra. Lammaffaa. Buufanni fayyaa kun buufata fayyaa sadarkaa gadaanarra jiru jechuun sadarkaa tajaajilli inni guddaa ta'u malee buufata fayyaa warriin isa barbaachisu bilookiin dabalataa isa barbaachisu akkuma argitan kan hawaasni baay'een asitti kutaa muraasa keessatti tajaajilamaara bilookii dabalataa barbaachisa akkasuma kutaa opereeshinii dubartoota warri jedhamu kana osoo nuyi ijaaranii hin barbaanna. Wanni dabarsinu tokko akka biyyattiitti illee olmoosti of dandeenyee. Health sector transformation planning lammaffaa keessa kan jiru dhimma digitalizeeshinii nuti jalqabe dura akka biyyattiitti ministeerri fayyaa eegan hojiirra oolchinee dheengadde tireeningii kennaa jira nu garuu dursinee ofii kennaa uumnee irratti hojjechaa jirra jechaadha. Ka'uma illee nuyi kaasitti hojiirra oolchaa jiru illee numa jechaadha. Amma ji'a torbaffaa geenne jirra bu'aa isaa illee arginee jirra jechaadha. Bu'aa isaa arginee jirra. Almost wanni guyyaa kana keessatti nu sabnu qoricha gurgurtaallee haa ta'u. Laboratoorii hojii laboratoorii irraa haa ta'u qorannoo laboratoorii irraa haa ta'u akkasuma pirojeekteri garaagaraa yaala garaagaraa irraa waa galii argannu sirriitti beekna jecha hundi kennaa walqixa beekna siistamii interkoonektiitiin bakka bara sirriitti walitti walqunnameedha. Kanaaf nu muuxannoon kun hin dabarres dura hin beekamne illee jecha kun akka beekamuu fi biiroon fayyaa Oromiyaa illee deeggarsa barbaachisaa ta'e akka nu kennu akkasuma immoo iyyuu ministeerri fayyaa illee gama leenjiitiin haa ta'u gamsaatiin. Ogeessota jiran kana akka isaan eega sadarkaa humna isaaniitiin beekumsa xiqqoo qabaniin isaan sadarkaa kana ga'anii yoo deeggarsa gahaa argatan biyyattiif illee hafuu danda'u waan ta'eef sirriitti itti yaadamee osoo irratti hojjetame gaariidha. Kun muuxannoon kun kan biru jiru kun dhaabbilee fayyaa dhuunfaa akkasuma dhaabbilee fayyaa mootummaa hundaaf kan fayyadu jechaadha. Hospitaalotaaf hin fayyada dhaabbilee fayyaa dhuunfaatiif hin fayyada dhaabbilee birootiif illee jira kastamaas godhamee haalli itti fayyadama baay'eetu jira waan ta'eef nu harkaa fudhatanii itti fayyadamanii wanni jedhu dhaamsa kenna jecha. Buufata fayyaa kana muuxannoo naannoo kana jiru akka magaalaa Roobeetti buufata afur qabna jennee jirra. Buufanni fayyaa kun tokkoffaadha. Haa ta'uuti garuu buufataalee fayyaa sadan hafan san keessatti dammuutu iyyuu akkaataa muuxannoo isaa wal jijjiirradhaaf walitti dhufaniitiin akkamitti walirraa baruu akka isaan danda'an wantoonni eegallee ni jira jechuudha. Kana bira tarreetiin immoo magaalaa Roobee qofa irratti buufataalee afran qofa osoo hin taane akka godina Baaleetti onni jiru kun immoo yoo kan babal'atu taate haalli qabiinsa ragaa kennaa hunduu qulqullina isaatti dhufa waan ta'eef osoo dhufanii hunduu akka irraa baran wanni isin nu godhaa jirru hedduutu jira jechuu barbaadeeti. Biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa gama isaatiin muuxannoo kana babal'isuudhaaf hojjetamaa akka jiru.
Ogganan itana biro fayya oromia dr bokona guta nutimaniru warakarra gutumat bilisata no hospital adamat jelqabeera adaman amma sindente olalte ojita warakada nojetu dabate rechu amma wodemte warakada kardin bafatu sistema sanin bafata chu lakofsa kufatu sikennama kutakarditi lakofsi kekana ojedame lakofsa kudanake odemtu achumara lalet namni siwama hakimni ke enyu akate enyu akasirg malta kasif godame history ke gutun achike sajirawantef kuni digitalization yero ammat de majir kana kessa saulana kana kessa takabiro titti barakana wotikati hospital la mafsadi paper free gona jinne de mara dama gone tane bushoftu achin gara shashamanne kanas nanne esmo gara litoromia nakamte or matu irratti yalla jinne tikande majiru kanan barakana wosadi jalqamne barakufumo akasumatte bandisa de mnachu da hospitalan namarra gara technology dan tajajila kenno titti de majira biyibira ogesan bakaksani yalu chala mashinan yero itto prasoni hojjecha jiranida yero timmo tajajila birati sakasumatti robotidan artificial intelligence idan dibe qoratani yala sitigege sajira wantef nu sadunya kana kesa jira wantef barbanne sontane barbachus banu gara technology kana ci ademu qabna shakala ademu qabna kanjedun hospital amurasaratti jalqabati jira kuni gahamiti ba hospitala dibato ko di damajira oromia kes hospitala to ko barana jalqamne digitalization jalqamne jenne dubachun inulfata garu bu aga besumman isa mal fakata kanjeru arginer oge yinis nutti manager hospitalu ma murasa keset bakka jalqamne wa murasa ichu magal morobe tamajete san keset tajaj digitalization gutu kesa componenti murasa jalqabani gali sani to achu dandaniru qisasa mambisun dandame jira enyu akka enyu waballe sergani jirin kuni bu agudda dachu balansi sani bahifi gali sani bekun dandani jiru asimmo hospitala gudda kana kesa ti odufte namni tokko kardi bate waraqa bate nanna urra yero tokkotti maqanke kuta kardi tirati yo sigale yero tumero motokkati kuta ati datto hunda kuta laboratori ti fiosi ajajame jirate oso ata chingenne makanke achi jirachu in datta tajajila achi si ajajame sankofa waraqarat maltu si ajajame jede lalu na sampli barbada musira fudate tajajila barbada musi kenne dem kuta qoricha le wodatte waraqa doktori ti si ajajje fidinamni sinjeru njiru sistemu masanke salalte qorichi si ajajame kana kana hinjira kana hinjiru jedamte yero gababa ke sette demta kun dukkubsata daf yero ittisila tajajila argate dabata fayya ke sa bausan baaye gababse fijira lamata ammo uji waraqa kun himbada fakkenya ke sumattu dukkubsato ta dibe kroniki kaman kroniki jechun dibe namafana tur namni dibe ibadi gagab namni dibe kale gab namni dibe sukara gab namni dibe hiv gab kardi nisa badu jechun bala guddal malif history ni sa sena ni sa baye to kadri sen rajira wante kanaf sena na makana jalqabar rahaga dumatit yero itante duftu dibe duri leta e kambra lalu daf dibe sunis wol qabata mo wolim qabatu jechu daf qorichi dura kenite sun kan amarati dibba qaba mon qabu jechu jijiru daf dabalu daf baye baye fayda ka qabu arginer dukkusata kenya fi jechu sadafarat waraqan dabite fayya ke sajiru kun basin isaf bahu basis la dukubsata san qoricha sanitti bitu dande suta kardin to qarra folderin magariz nisun birri jaatama mattanfam average da waraqana ci ke sajiru bayetu jira in nisun dabattu jechun basin le gadi ke sa jechu undaul immo undaul system nukun gafa babaldata dufe immo bafa babaldata dufe amma waye mana huji to ko si kase scope he nyabal disa gafa demne sadarka nan noti serveri to kon serveri to kon jechun system to kon walit hine hospital le adama hospital jimma woli mari acho kadendo hospital le goba hospitala gondar wajji mariacho kadendo jijjigawli mariacho kadendo ratu jechajir mal jechu dakum telemedicine jedama
ata sente oji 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 taga sadarka bak aksani ya lutiti nama tokko operasoni ojette wanni atijette sente fi wanni kesati su kunna mesun addadde yote accite se hakima sibira njirre san kanji majiru kanji jiga jiru kan wallaga jiru yodan dese kan bi ala le jiru consulti godu dandesa chu wallu bisu dandes technology kun qoda olana qaba basiti kesu dan qoda qaba tajajila kulkullu kenu dan qoda qaba tajajila kenna momo safisa gochu dafis qaqqaba ma gochu dafis nuhumna nama qusachu dan ala majede kanan gahe gudda akqabu addabas ne jirra wattef nu simbarbana yero ni simbarbadi digitalization ikana kara kana wolin gaudaf itidema jirra wanje du kaso barbade bara kumala maf kuro torbattis digitalization kenna tajajila fayya bufata fayya babiftu magala robe hospital shashamanne fi hospital adama mutanno sanqaban baballisudaf kanojje tamutaw dr bokona guta dubbataniru technology amma nago kana gize to konile kate tingaltu bo akabe summa nisa shakke kan qabne erginer biye kenya rais biye bra rais ergine jirra war monu darbani kutaniz jira kanani irra darbun barban galate fechus kanan barbad maljechu barbaded bufata fayyaro be amma tinanje te kana biron fayya dake technology kanan jal qabsifnef ogesu ma chijrutu qama nanno sanjiru walin tawudan software tikishu wey bochatani tofta kanani tidemen shashamanne keset mana quricha hawasa amma jenne model community pharmacy jennu kanaf ogesa tokkotu software wey boche gali baysa tinto ata kananille hospitalo tananno kesa jiran kesa gali mana quricha hospital shashamanne sadarka to kofara jirana no milena ku dasadi yaga ku dashani jiddu jira warri sawali mirri ki tafudate warri milena to ku milena le marre jiru tu jira kunammam ki zaza makargi ambiso namatti agar si saichu warra kasite darbe office anitin ogeyin aitina no sanjirani dabata dadana no sanjirani ogeessa innovative ta yakaban fi nu darbani de manjira san baye galate fechu barba even ka shashamanne nanno brata ragesine tra baracha jira hospital abira ke sette baballa sajir kanama robe jette kuni sakkasuma kanama dun fatitti nurra darbani sadarka bu fata fayatitti wan hagas gausan ittifayedamu miti computer attifayedamani gabasa gutu gabasu cimina gudda da wan taif galato ma jechunin barbana achira kasne gara bu fata fayabiratitti baballisu modify gochu ndendenye chuda kanafu geyin kenya de mane ka qoratan gochu ndendenye geyi ict olana qamna wan taif geyi cimo qamna isan gara sergunne ega kana mal gochuf karora qamna kana no titti baradu fuuti qate hospitalo ta diddaman to ko keset injal qabda yende yal akuma sinje de ka hospitala primary to ko kutan tajajili tikennam afurta ma fachi gadin to kana jechun desktop afurta ma fachi ol si barba da chu extension ni samal mal sa cost da partner ya dadda le ti barba ne budget kenyalle gara biratira kabwan birati folchi ne kana ma matan sa jennu sanille garasitti shifti gone tajajilli kun akka baballat akka bakka baaye gahu irratti hojjechu dafi karora qamna warri muammalle darbe monura darbe biya latin ille qunnamti gode fidajiru jira hospitali saden tokko osonum benne biya ala biya dadatin biya spaino jin woli barrese karake satin ogeyi biya sani fide sarar diri sasi fi kanjiran tujira confidentiality fi security addadatif technology digitalizing kun wana brass of case aqaba dimma ct biyatin sul qabata wanta efi duma satirat sara odi risanif computer yo kenenif why software isa why server isa akabiyan bane biyet debifne wor akasit yala jiran ile jiran so gara gambo gara dodola kanat wa mi chadun fa sanitin wor akasit irato jecha jiru sinjira kanaf nus humna kenya madalle boqabe sumarat shakkin injiru biro tanu tajajila telemedicine bakalamat jelqabu farana irato jecha jir akka telemedicine jechun bakka amma bakka tokko tayenam bakka baratitti tajajila woldubisu kara internetiti wolqunname lividan tajajila ken sumatu achitaye biyebratae kanagodi kanajeddu kanakanagodi nanjeda jechu kanajelqaba jirawantef baratanu at least hospitala hedukeset electronic medical record number kana fully automated gone odablen fayabramu rain barachu ndendo kanjerun qaba wor university mo hospitalo ta university sadete tujirana no kenya kes isankun
kan ofi automated godu bira darbani hospitalota ollalle mo akade garan wa mi chekenje sedabar sofi barbanna echu egan kabajemtota dawotota kenya hoji jalqabi digitalizationi deme fayya nanno romia kambu fata fayya babiftu bulchinsa magala robe bura godachun akasumas karora hoji digitalizationi akka romia tijru sinifdesine kanuman golamna hora bula